Yani. Asirratti egaa nama gorfamuu barbaade duwwaa gatii baasa jiru. Nama gorfamuu barbaade yeroo isaa laate Waaqayyo nama kana numa gorsa. Waaqayyo nama kana numa deebisa, numa gorsa. Kanaaf dubbiin kun anaa fi as isiniif aarsuun nuuf malee akka obboleessa koo hongeelaa caalaa obboloota koo isiniif lallabuun dhufne. Gara faaruudhaan isinii lallabaan immoo garuu keessa koo waan guutee fi galgala kana sagantaa mazuumii kanaan nama Waaqayyo gorsutu jira kan jedha hafuurri Waaqayyo keessa kootti. Amen. Nama gorfamu tokkotu jira, nama deebi'u tokkotu jira. Humna guddaa natti dhufaa jira. Haleluya. Amen. Jiraataa dheessus. Amen. Amen. Kanaaf Waaqayyo nu gidduu jira dhugaa. Baay'ee natti ragaamaa jira. Yesuus yaadinaal. Amen. Provaala diyaamanda yaadasee provaala diyaama. Mee akkasidhaan wajjiniin waan keessa koo dhufee. Humna guddaa na furra Waaqayyo gara keenya jira. Halkanni san daangessine. Ora baba ya guddaa tabba jiraataa dha Yesuus. Kanaaf namni gorfamu kun sarara kanarra jira waan ta'eef namni kun wajjiniin haa weeddisu. Hafuurri Waaqayyoo isinitti mul'isetti daqiiqaa xinnoon haa wajjiniin weeddisa. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Amen. Ati guddaadha jiraata dheessu. Deebinaa nu deebisii gorfamnaati nu gorsi. Deebinaa nu deebisii gorfamnaati nu gorsi. Gooftaa cubbuu keenya nutti lakka. Suuraa baay'ee mootoosee biraabilaa diyaamaalaa abbaa nama deebisuu barbaaddu deebisi karaa televizyiinii kanaa namatti dubbachuu barbaaddu itti dubbadhu galgala kana galgala gaarii godhiif nama kanaaf abbaa namni mogoleensaa laafee namni humnisaa laafee ajabaatu halkan kana. Jooti gilaat raadiyaan dhala yaadaasee biroofilaa diyaamaa yaabaa. Gooftaa cubbuu keenya nutti hin lakkaayini boonyeessi waammannaa jalaatti. Gooftaa cubbuu keenya nutti hin lakkaayini boonyeessi waammannaa jalaatti. Hin deebinaa hin gorfamnaati nu gorsi. Ijoollee kee gorfamuu barbaadan gorsi abbaa. Ijoollee kee deebi'uuf fedha qaban deebise abbaa. Bara biyyi dhume keessa nuyi jirra. Nu jiraannis waaqessina. Karaa garaa garaatiin walitti dhufne nu deebisi. Hin gorfamnaa nu gorsi. Hin deebinaa nu deebisi. Hin gorfamnaa nu gorsi. Gooftaa cubbuu keenya nutti hin lakkaayini boonyeessi waammannaa jalaan dideemu. Karaa siif hin taane irra deemnee darbuufi yaalii guddaa goonee baay'ee sooromuufi. Karaa siif hin taane irra deemnee darbuufi yaalii guddaa goonee baay'ee sooromuufi. Kan yaada keenya laata san milkaa'u qubaa fi gamalee takka galman ga'u. Kan yaada keenya laata san milkaa'u qubaa fi gamalee takka galman ga'u. Mee akkasidhaan hojii nammayyuu. Karaa siif hin taane irra deemnee darbuu fi yaalii guddaa goonee baay'ee sooromuu fi. Karaa siif hin taane irra deemnee darbuu fi abbaa yaalii guddaa goonee baay'ee sooromuu fi kan yaada keenya laata san milkaa'u qobaa fi gamalee takka galman ga'u. Ajuun daalaa raabaa yaabaa kanaaf iyyuu naa wajjin akkas jedhame.
debinanu debisi gorfam nati lukus Jesus po. Debinanu debisi gorfam nati lukusi. Gofta chubu kenya nutilla kaini bonye swaman jalati. Ajunda la gada di asse pro vla di amanda yava afura kenu gidu jiru ful fatu abba iyana kenu rakese ful fatu abba simbonu rakese ful fatu abba garumma kergine nu debisi nu gursi sinje charra alkan kana nu gursi nu debisi abba alkan ni kun alkan kieti nu ufkenni ubanna nu ufkenni ubanna Nuf kenni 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 ubanna Alura baba baba baya baya mandala kus Era baba baba baya ndala deya dusi bro baya diama Nuf kenni ubanna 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 Sambanna kamne gala gala Jadu binke nuf kenni kaubanna sambani gala Samnu banna kabne ingala gala Jadu binke nuf kenni kaubanna sambani gala Alura mama andaya das abre ble dia maya ba Misa duma kesedana ujjinini Kekye salabye kesed gara sami kana tulka saati Kanama marati taati sedana ujjinini Yada kene latti bani galoni Yada kene latti taani kouni Yada kene latti bani galoni Yada kene latti taani kouni Imbaredu sinala Imbaredu sinala Imbaredu sinala apako Imbaredu sinala Sinjaku jolle kitu bagal kata Hala kesa jirru kesa jirat Nesimale imbaredu apa Yobelo nesimale imbaredu Yodebo nesimale imbaredu Yofan nesimale imbaredu Jolle kiorat jalla Dursi jalla tanakar sinjaru Warri sani gale apa Yada kene latti bani galoni Yada kene latti tani goni Allora vai Yada kene latti bani galoni Yada kene latti tani goni Imbaredu sinala Imbaredu sinala Imbaredu sinala bako Imbaredu sinala Imbaredu sinala Imbaredu sinala Boleko managari kesa jirachuni Naman barichu Origari kabachu naman barichu Mannul finnewaka yuge sanjire duwada Mannu ayan nuwaka yuge sanjire duwada Magala Sejarachu Nagana Nama Finken Tasuma Tasuma Mani Manaratina Fu Numajiga and Duloma Karen Dulom the Karen Dune Senan Sara Lutara Lutat the Kandarbu Sanafa Duake Sajuru Sanafa Papa Chajuru Alura Baba Yama Sebra Vla Yama Yaba Afuruaka Yo Namasilabarba the Arcadera Natamara Kisu Amastipufatia Kasna Yada now to you with Sayasu Sini Ulara Lara Dagadas Namni Yesusin Sinan Sagi Dalamicho Alura Baba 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 Yaba Yaba La Yonu Guti Duwafu Wakes to Yesusini
یو هرت یسوس گفتارا یو نو گنت یسوس گفتارا اجین دالا داسه پروبا نلا رادو یادو کو برتو کو مگولین نبوی ابدین با یکوتتی نا کسما سمفول درا کومنتاو کنتی اکسما تتا اینی با یی مگولے وان نبوی با یوا گیرت گونگومے با یین گونگومے نا afurwa ke yo kesnan jere dufa da tiosti ku dewa na wa ke staran jere yesu sufi jura baba ya nanne bayinne bayin kalbi dirate amma fatin debi unjede akuma kana gitara ku kana ba de ni wa ke yo no yedi sufitu mangungume gungume gungume ra wodde ga fa furwa ke yo natrim kasirin farfade farfanna na kinne yesus namni gafa wa dabu jo farfanna ni dufi ayi gungumna ayi de kamna wa gayutti na akas farfanna kasir to kuna kinne burwa gayo me kasirana ujini ni amsmani chini ujini weddi sati namato ku ferga da kunisjo tallo me dia burwa gayo du bachanjuru kumni narajru kumni natiru fekuni kumna maqa yesus isinirratti hadufu nduma ke sana argatu jere gute du waf miti kanasu edisu ufe du waf miti kanasu lelisu ujingar ke keti lale tani suedsa silelsa ujingar ke keti lale tani suedsa silelsa keseda utedu waf miti kana suedsu ufedu waf miti kana silelsu Ojin harke keti lale tani suet sa silel alura baba yamo Ojin harke keti lale tani suet sa silel sa lano talale tani sajaib si fatta lagot malale tani sajaib si fatta galano taram galano talale tani sajaib sipat lagotuma lagotuma lale tani sajaib sipat nesot lale tani sajaib sipat kathawan lale tani sajaib sipat jrata dadamba ajaini bakanke ajaiba Aja ibakanki chai Yoruba ye nama fritu fade nama matin darbati brother be fagodar be pure poli urgese akane monni sun barbada kangodu yesus amen hallelujah jallat sun barbadani jallat sun barbadu poli ruma kenyo urgese akane mi barbadu akane mi barbadinu fide maluka akane mi jirinu fartu pure yesus hallelujah kulfinne gan saati amen me ke se casa numa Pata sinyatu Akana manjatu mitri sabatu Namadagatame namabote tafe si ikangatu Chubu jibbita chubba manjibbitu Namasitu yate perankin javatu Masito me frankin jabatu Ah chimago fago da pute Namagota namanam chalatu Namagota namafrichalatu Namagota namanam chalatu Namagota alura baba ya mandala dance bro
Namni Yesus in namata tena jinuwedi si namni Yesus simbo sitti gode namni Yesus ayala si bayise bayin sibradu mani bayin rasasa sibradu mani bayin dukuban sibradu mani anafa tigaru jiradni Yesus in wedi sna kanaf namni polin keurga Yesus in akasidi na wjinin Chipako, pago, pago, rafu, keto. Namagota, namanambi jaletu. Namagota, namafre jaletu. Namagota, namanambi jaletu. Namagota, jaletu. Atimucha desi rafu. Atigaru gofta ko anafakas miti. Atigaru gofta ko anafakas miti. Akaman sim farsu, akaman sim wedisu, sababano kama. Akaman sim farsu, akaman sim wedisu, sababano kama. Siargembe kama patuna tatu. Siergembe kam tuna jalatu Siergembe kam apa tuna tatu Siergembe kam Yesus yadnal Jabir salam lagnao Hallelujah. Dura mamandala das indapatuna yasadegen Yesus geta no. Dura baba baba ya mandala das e problema. Ilemecherasha gize indi baru keni gar. Jabir ye hullu qanqa bale bet no. Amen. Amen. Hullu misamal amen. Amen. Dura baba baba ya mandala das e proba. Egziaber menfes bemakakkelachin no. Xavier Vogas from Galachina, Hallelujah, Lura Sweet, where Lara Majatias. Hallelujah, Arikne, Yajemare, Bakarani Hona, Bemaskalu Girge, Gadam, the lamb, will it madic? Setazika the cat, Larazuzimata, Marinatis, Sharis, and Celestipet, and as he measured Petilanek and Sinega, he held Tariket, a jet, Marasiak, Scanae, Scanae, he held a guitar, Hallelujah, Scanae. Scanae, you look at time, Jarashagi. Harike, you gemmere, Becarani Hone, Bemaskalu Girke, Agata main and lemon, well, the magic. Sitanzika, the cat, Larazuzi Meta, Marinette is a shari, Lazim ajibatil negan zinaga, ihe udari ke deja maratyaga. Skanae, ihe ulageta, yetal miskana lageta, kabram tu lel thanam tu lageta, bata chala chumeta. Hallelujah, kabariga paale Yesus, ulfinin thag latin thay Yesus. Tamu ichatu jira yani mikela deepate mo jira alga kanasimisa. Raba jaga daga da se provla diapa. Marada da ba da ba da ba. Torbi esa ye u ya salve putine. Sabata gurbat gurguar gede lune. Mamari sarenya le ail gita genya. Lekazin sharayu lek pungom yalu. Simona Cabral, Ayunda la Rabaya Bay. Hallelujah. Jesus Kilatada. Amen. Uf Tankuni, Akuni Parpan of Jolly, Sababaye Gamna. Amen. Kenya Bail of Ne, Sarkine, Kan Kenya Debun Nesarkine. Akenya, one more fun to Lelam Nesarkine.
lafa onaa keessaa lafa duwwaa keessaa nu baase. Amen. Kanaaf faarfannaa haleluuyaa baay'een isin jaalladha baay'een isin kabajaa tariyoo yeroo keessan fudhadhe dhiifama naa godhaa natti dhufe sinittis dhufeeraa ammas sinittaa dhufu eebbifamaa galatoomaa. Hin quufne chaayiru mule. Quufne dhani anis hin quufu faarfadhee hin quufu yeroo nu jalaa dhuma malee faarfannaan hin dhumu. Hin quufne chaayiru. Haleluuyaa. Hin quufne dabalamu chaayiru funaamu seejii baay'ee taa'ee. Na dubbisaan jiraate kistii hin quuftan jechuudha. Yesuusumatti hin quufamu joo. Yesuusumatti hin quufamu haleluuyaa. Ameen. Mee akkasidhaa meeshaa xinnoo maseenaa wajjiniin. Faarfannaa amma olii wajjin faarfannu waa tokko akkasiin yaadattan hin barbaada. Kanatti dhufee daqiiqaa xinnoo dubbanna ishii. Yeroon kan waaqayyooti. Laga kaleessa Yesuusii wajjin dabarsitan yaadachaa amma kanatti fufee waan isiniif faarsu kana waan jireenya koo irratti raawwatanii isiniif weeddisa. Kaleessa waan gaara isinitti ta'e tokko waan hin darbamu ittiin yaaddan tokko darbitanii ammas geessan jirtu. Ameen. Waan isinitti hin fakkaatin dhugaa asuma keessa jirtuudha. Waan isin itti hin fakkaatin yoo galateeffattan illee quufi kan isin goonedha wantichi. Laga sana yaadadhaa. Laga goda sanaati. Kana yaadachaa akkasin naa wajjin xinnoo isee gungumtaniin barbaada. Mee akkasidhaa. Hin darbaman turre garuu darbameera. Waaqayyo dubbannaani kunu arraa ga'eera. Hin darbaman turre garuu darbameera. Jaalala saatanaani kunu arraa ga'eera. Ajuulaa Ramaa yaabaa waaw. Hin darbaman turre garuu darbameera. Waaqayyo dubbannaani kunu arraa ga'eera jedhame naa wajjiniini. Hin darbaman turre garuu darbameera. Waaqayyo dubbannaani kunu arraa ga'eera. Halleluuyaa. Hin darbaman turre garuu darbameera. Waaqayyo dubbannaani kunu arraa ga'eera. Lulli bu'ee bu'ee keessatti darbatamu Yesuusi dabarsee kanarra geesse duwwaannaa wajjinii weeddisiin. Hin darbaman turre garuu darbameera. Waaqayyo dubbannaani kunu arraa ga'eera. Seexanna dhagahu joo. Hin darbaman turre garuu darbameera. Waaqayyo dubbannaani kunu arraa ga'eera. Halleluuyaa. Hin darbaman turre garuu darbameera. Jaalala saatanaani kunu arraa ga'eera. Ameen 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 ameen. Hin darbaman turre garuu darbameera. Waaqayyo dubbannaani kunu arraa ga'eera. Anaaf du'a gidduutti tarkaanfii na feetu. Hin nama jaajiin koos guddaa gammadeetu. Waaqayyo dhufnaani jalumtuun dhaabatu. Hin ta'utti hin jedhee diina koo dha'eetu. Maataa sokootuu dhabaan turre garuu darbameera. Waaqayyo dubbannaani
Jesus kuduru banani la dia gadia se provla dia ba yeromo golen nabu Jesus turakina kuduru bate yerom bele Jesus tunat dubate Jesus tunat timi Jesus tunat jrachise Jesus tuka Hallelujah la raba jatia se provla dia ma Hallelujah Amen Hinder baman turre garo darba mera Wakayodu banani unwarageera yaradu laga kesarte yaradu laga guda guda chubu kesasi basi Jesus yaradu dum tikhenya me yaradu newedisna satunat yaradu mana laga guda toko sinujo lafandu fe toko tone sinitime ugara ugawa kayoti bayen korame bayi bayi rakatte achitudu fe Jesus tunantu fadini achitudu fe Jesus tunantu fadini hallelujah Amen. Pakatu argenya kale sabiji. Hallelujah. La raba ya mandala do se proba ja dia maya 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 bu. Amen. Hallelujah. Porque ko metiko. Jesus kabenya ko. Gadisabu konasimul finiko. Warke ko beti ko Jesus ka benya ko gadi sabu ko nasimul finni ko sena ko jichirte namarana gote idana raikte aburak sifte makka jabbi ko se Aburak sifte makke jabbi kofte Aburak sifte makke jabbi kofte Aburak sifte makke jabbi kofte Oo palanje nakke ulfatu male makanke aa ulfatu male makanke kapak Ulfatu male maganke ha ha Ulfatu male maganke now jina kasede me uftarap kavaja pidi ulfina pidi asusi fi kasede now jini ni Ulfatu male maganke ha ha Ulfatu male maganke ha ha Ulfatu male maganke abba ko Ulfatu male maganke ha Sena kuj jirte namarana gote idana raikte aburak sifte makke jabbi kofte aburak sifte makke jabbi kofte autal chiste makke jabbi kofte autal chiste makke jabbi kofte Oo malanje nakke ulfatu male makanke aa ulfatu male makanke hallelujah ulfatu male makanke aa ulfatu male makanke hallelujah amen Gooftaan koo guddaa sana eebbisu dhugaa. Narra jira, narra jira, narraa caamuu dide. Sinirraa sin caaminu. Ameen. Ejoo nuu ta'ee hundumtuu guutee miti kan akkasitti faarsinu. Badhaadhumnee miti kan akkasitti weeddisnu. Lubbuudhaan irra ga'uun keenya akka nuyi isa galateeffannu waan godheefini. Waaqayyoon galateeffadhaa. Waaqayyoo galataa fudhatu. Ameen. Kanaafi. Sababa namni jedhee fi hin duunusi sababa namni jedhee fi hin jiraannu. Ameen. Ameen. Ati sababa namni jedhee fi hin jiraattu. Ameen. Sababa namni jedhee fi hin duutu. Ameen. Ameen. Kanatu keessa koo jira nama tokkoof dhugaa. Sababa namni jedhee fi hin jiraatu. Ameen. Sababa namni jedhee fi hin duutu jedhame fuulatti dubbadhaa. Sababa namni jedhee fi hin duu. Ameen. Sababa haalli jedhee fi hin duu jedha ofirratti dubbadhaa. Sababa haalli jedhee fi hin duu. Hallelujah.
ስለሆነ አይደለም ነገር ስለተሳካ ዝም ብሎ ደስ ይለኛል ልቤው ቦታለካ ስለሆነ አይደለም ነገር ስለተሳካ በጌታ ደስ ይለኛል ልቤው ቦታለካ ስለኔ የሚሟገት አለ በሰማይ አለ በሰማይ ሞገሱን ሲጨምርብኝ ጸጋውን ሲያበዛልኝ ይህንን ያየ ጠላት በኔ ላይ ቀና ሞቷል እያለ በከተማው ሲያወራ እኔ ግን አለው ከአምላኬ ጋራ ይግናለው ከጌታ ጋር በክብር ወጣው ከአምላኬ ጋር በክብር ገባው ጆጋት ያላዳሴ ፕሮቭላዲያ ማያባ ኡልፊናም ባኔ ኦርስ ኢየሱስ ይወጅኒ ሰበበንም ጀዴ ፍንዱ ሰበበ ሃን ጀዴ ፍንዱኑ ጆግራዲያ ማዳስ ረኪነ ደገው እንዱኑ ጋፊነ ደገው እንዱኑ ኢየሱስ ኢየሱስ ጉዳዳ እንዱአሞ ኢየሱስ ila rakkinni kenya yesus igadi mille kenya mugadi gafin kenya si mille kenya gadi yesus igadi hallelujah amen baye bifama baye nisin kabacha baye nisin jalalla mwaqayyo jitaw ngila cha latrisin devisa